Cubbuu cubbamtootaa cunqursaa weerartu diina baajjeestee ilmootti geerartu nyaapha waloo mormuuf waliin wal ta'anii waliif jiraatanii wajjiniin du'anii tokkummaan wal'aanuuf dhibee qaama tokkoo falmii diina keenyaaf waliif ta'an hirkoo haqaan falmattanii barbaaduudhaaf dhugaa tokkummaa kokkee qabdan loolliftuu alagaa haqaan falmattanii barbaaduudhaaf dhugaa tokkummaan kokkee qabdan loolliftuu alagaa tokko taanee baanee addaan baaniin gallu wal falfacaafnee fiignee jabaachuuf hin yaallu tokko firoomuunsaa tokko diinonfatee nu laanfisuuf malee uraa bal'ifatee inni siin jibbee yoo manaan jaalate tokko firoomuunsaa tokko diinonfatee nu laaffisuuf malee uraa bal'ifatee inni siin jibbee yoo manaan jaalate. Qaba tokko qabna madaa kee kan ani hin fayyu walumaan simannaa waan dhufe kamiyyuu gubamuu harka mirgaa bitaan hin gammadu dhumnus walumaani amantiin nun qooddu gubamuu harka mirgaa bitaan hin gammadu dhumnus walumaani amantiin nun qooddu inni isiif diinaa anaan yoon firooma hamtuu sitti dhufte anis nan dhabama jedhanii tokkummaaf wareegaman lubbuu kennan aarsaa kanaaf yaadatamu gootonni kaleessaa tokkummaaf wareegamanii lubbuu kennan aarsaa kanaaf yaadatamu gootonni kaleessaa haalamtuu keessatti dhugaarratti cichee lafeen nu utubee dhiigan nu itichee tokkummaan jabaatan dhaloota biqilche hiruu diinni miidhee lafee godhee bulche gaafa haamilee dhabne deemsa harkaa keessaa seenaa kaleessatu haamilee nu cimsa gaafa haamilee hirkuu keessan kaleetu har'a nu tokkoomsa galatoomaa eeyyeen goototni kaleessaa hirkuu keessan kaleetu har'a nu tokkoomsa galatoomaa eeyyeen goototni kaleessaa. Dukkana bara hamaa soorata biyyee taatan oromummaaf jecha boolla tokko seentan yaadannoo bara dheeraa guggubachuu sabaa kan dagachuun hin taane nuuf yaadannoo jabaa yaadannoo bara dheeraa guggubachuu sabaa kan dagachuun hin taane nuuf yaadannoo jabaa. Kumaaf 900 keessa 80 oromummaaf oblaattan gootichi onneen kumaa kan waggaa yaadannoo si'a keessa eblaa gootonni akka sabaa nurraa qaban goblaa kan waggaa yaadannoo si'a keessa eblaa gootonni akka sabaa nurraa qaban goblaa kanneen dhangalaasan gootonni bishaan miti dhiigaa madaa bara dheeraa yaadannoo hir'uu shinnigaa kan nuuf dhangalaasan gootonni bishaan miti dhiigaa madaa bara dheeraa yaadannoo hir'uu shinnigaa saba dhugaan utubuu malee hin dimne dhoqqeeffaltii oromoonni bakka jirtanii baga geessan jala bultii saba dhugaan utubuuf malee hin dimne dhoqqeeffaltii oromoonni bakka jirtanii baga geessan jala bultii seenaa keessan yaadannee yoo gaddines gar malee waan jecha hin biraan qabnu nuuf galatoomaa malee seenaa keessan yaadannee yoo gaddines gar malee waan jechaa hin qabnu nuuf galatooma malee. Guyyaa gootota Oromoo Ebla 15 bara 2025 injifannoon uummata Oromoo.
Wabaa jirtu qabsoon xumura gabrummaatti dhufa injifannoon ni kan ni dhufa turree jaalanni keessa tiraan galmaan ni kenna.